Nyaata yeroo hunda anuma safeerate. Arana feerime. Alla, har'a afeerraan narra. Okay. Nyaata maqaan Borumaa jedhamu tokko jira. Borumaa. Dhagaa miti boo. Foonii fi ruuzaa bara hin beektu isaati. Bara foonii fi ruuzaa booyi. Foonii fi ruuzaa bara marakaa qaba. Qinxaa qaba. Daabboo khubzii qaba. Dabiika qaba ammaas. Waan biraa shaayinis bilaash. Nama lamaan quuftee. Eh? Allah bar dilaa bar. Haa inni dilaa bar. Allahu akbar aboo ati takkaa nyaanne laanu. Namni lama bar ni quufaa bar. Eh? Eega kaaboo nyaata arabaati haa. Nyaanni Itoophiyaa nama yoonii fi nyaatu 30 nyaattee wayii si quubsa. Nyaanni Itoophiyaa yoo habba 30 nyaatte hin quuftu. Kas hin quubsu. Bari nyaataa miti bar. Aboo maali waanuma nyaattee waan fakkaatu akkanumas kananii maallaqa sirraa fuudhan. Amma kana laal qarshi foon re'eeti. Foon re'eeti akka haniidaa. Mee walumaan laallaa waan. Ati har'uma laaltaa mee? Nyaata bareedaadha jaa. Mee ni garraa jechuudha. YouTube haaraa irratti gadhiisna. Saniif subscribe, like, share godhaatiin hojii beesaa hanga dhumatti nu wajjin tura. Yaa walad. Itaalle Boromaa. Waa kana nyaanni. Foon meele foon hin qabu. Eh? La ilaha. An foon nyaadhu bara foon hin fadhu beektaa? An foon hin fadhu. Rakkoon qabu. Duba foon adii duba ruuzii adii jennaa? Haya. Banne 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 banne. Hawajaa qabdu banna. Dhufe jira kun. Foonni qaba hoo beekaatiin sun jaa. Okay, foon dhufe jira kun. Isti isti. Alle alle. Tibuusime. Kun ka. Okay. Eenan shee. Arif kesana kak. Akkam? Arif kesana. Akkam ree? Barada yo, kata yo. Akkana jaa. Akkana nyaata akkana nama nyaachisa laamsaan. Okay. Qarshii 350 qofa jechuudha. Duuba yeroo duuba maaliif yeroo hunda 800 mana baasisa? Ati hin beektu fa. Ati hin beektu. 800, 700, 550 mana Aboo baasisa. warraa wayisumaan si agarsiisa yaa. La ilaha illallah. Kasar Ati hin beektu gaa agara as hin bitu bismillah. Abdullah Shafaan maallaqa harkaa fitte bana jero. Wayi maallaqa hunda harkaa fitte. Haala kana. It's amazing. Nyaadhu bakka. Yehna yehna. Bismillah. Eegallu? Yalla yeh. Sugoon dhufu. Sogon dhuftee? Khubzii. Khubzii miti kun. Khubzii hafe jaan. Aboon tana booda idaan kasaarumatti hin jira boo. Idaan kasaarratti hin jira boo. Eh? Ah jira. Ayyeega inshallah khairuma fiya. Bismillah. 700, 500. Harkaa fitti maallaqa jira. Tana booda kan anis kana booda kanan safera. Aboo isimaan agarsiisa yaasu aboo arruma akkan arruma qofa. Guyyaa bira hin jiru. Ummata ummata qofa jiru. Awaaris kana. Nin gaafadhaa nin gaafadhaa maqaa isaa maali? Hin beekne. Awaaris kan jedhamu. Suuraa kan? Kunoo suuraa kaafadhan jira miti akkana kanan jiran. Khubziin kun oola. Okay. Thanks. Lanee uha. Waa dhimma. Oo አንድ ሌትር አድርገው ብርጭቆን ጣል። ኦኬ ችግር የለም። ከውጭ አድርገህ يلا يهنا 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 يا ولد. Bismillah. Ewa, suuraa kaafadheen jira. Yeroon dhufe hunda kana fidin jiran. ሊሞን የለም ሊሞን ሊሞን የለም። Egaa. Ewa, Hamza, Hamza. Qaar isa keenyatti suuta kaa sanni isa kaa foon kan naan ta'u beektaa foorre an foorre foon lukkuu malee kaan naaf hin ta'u beektaa saniif malee rakkoon qabu garuu. Nyaadhu nyaadhu hin ayye hin ayye nyaadhu. Hin ta'u. Nyaadhu. Hin taane hoo. Ani nyaadhu isin nyaadhu. Maal? Isin foon kan nyaadhu. Aboo illaan beektu ati yaa. Ati hin beektu yaa. Lakki hoo. Waanuma nyaataniif waan dhiisan hin beektu. Foon kun naaf hin taane waan. An foon kun naaf hin taane garuu. Foon lukkuun jiru lukkuu. Lukkuun qaali 800. Oduboon saniif qabaatee jira. Foorree foon horii nyaadhu. Yalla yalla yalla. Hamza. Waa nyaanne gaa suma waraabee. Okay, ammaan nyaatanii. Kunoo nama biraa illee amma jalaan. Inni kun sabboona Oromoo jedhanii. Sabboona Oromoo jedhama. Caccabsaa. Sabboona Afaan jedhama. Caccabsaa dura godhan beekama. Mana caccabsaa qaba. Mana marqaa. Mana qincee. Ada qincee fi caccabsaan salchee nyaata araba nyaachuu dhufu. Manni nyaataa kiyya mana aadaa Oromooti. Akkasuma. Aadaa Oromoo keessaa mootina. Aadaa Oromoo Arsii. Baay'inaan, Baay'inaan. Marqaan ni jira. Warri fayyadaman Arsii. Arsiidha. Arsii lamaan jechaadha. Okay, nyaanni Baay'inaan Arsii lama? Arsii lama. Aadaa Oromoo. Dhukaarraa namaan tuune gaastirik nama qabu. Nyaata baay'ee filatamaadha. Nyaanni kun marqaa caccabsaa fi qinceedha. Caccabsaa fi qinceedha. Iddoon keessa. Boolee Mikaa'el. Boolee Mikaa'el yookaan Boolee Milkii jennaan. Boolee Mikaa'el warroota biyya tanatti nu gabroomsuuf deemantu Boolee Mikaa'el jedhaani. Nuti ammoo kan jennuun Boolee Milkiiti. Bakki egaa akka beektanitti akka qajeeloo beektaniif jechaadha. Yoo akkasitti barbaadamu kan barbaadamu ta'e Boolee Mikaa'el hoteela Daaressalaam xiqqoo bira akkana kutanii Hijiraa Hotel mana nyaata Hijiraa Hotel kan jedhamu isaa wal cinaa jira. Achitti argamna dhihaadhaa faxara gaarii qabna. Deemaa dhadhaa. Daa'ima dhadhaa itittuu kana hunda qabna. Kanas boru ni dhufaate bilaash na ibsa. Rakkoo hin qabu. Bilaash. Ispoonsaraa nasii ta'a. Kanas ta'e. Inshallah. Isaanifillee Hamzaafillee. Egaa isaafis akkasuma. Inni egaa inni dhaabbata maamila Dhaabbataan isa biraa nyaata. dhaabbataan akkasi. Dhaabbataan isa biraa nyaata fatara. Saniifuu kanas. Wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoon hundinuu dhihaadha. Keessan manni kiyya qofaa miti. Yoo isin nyaattan manni kun kiyya ta'uu danda'a. Kanaafuu ka hunda keenyaati. Ka Oromoo hundaati. Koottaa dhihaadhaa nyaadhaa isiniin jedha. Nagaan tura turtii gaarii. Gurmaa ajaji. Gurmaa. Egaa. Eessa keessa nyaata eessa keessa eessa keessa Nyaadhu deemi. nyaata eessa keessa nyaata Aybo. Eessa feete naman? eessa keessa Awadaa immoo dirree feete. Haramaadha. Ya? Arsittiin jira. Ruuzi garas hin fe'amu. Hin nyaataniif. Ruuzi garas hin fe'amu. Hin nyaataniif. Hin nyaatan. Qamadii jira, garbu jira, ayisa jira. Okay. Osoo kun jiru kun achi deemee hin nyaatan. Nyaata addunyaati gaafa hin beekta. Egaa Nyaata addunyaa nyaata. Shukriyaa. Kunoo Hamzaa wajjin nyaata dhukkatti kaasnee baanee jirra. Garuu an bilaashumaan gartee viidiyoo isa waraabe malee waa hin nyaanne. Ani foon horii akkasii foon re'eetii fi kan hin jaalladhu beektaa. Foon gaalaa jaalatta. La foon lukkuu hin jaalladha foon lukkuu. Yookaan immoo waan goggogaa jechuudha. Foon lukkuu qaali gaa guyyuu 800 baasuu qabdu bakka. Jechuun ka Naas si geessa rakkoon qabu bakka foon lukkuutis. Yoom boroo gan. Gizee beeloyne kaa. Inshallah khalas taate. Amma hin beeloyne? Amma beeloon immoo quufna jira. Gizee beeloyne si geessa. Tole khalas. Saniif Akkasi? Quufna jira alhamdulillah. Galatoomaa sin jaalladha sin kabajna. YouTube channel agartee subscribe godhaadha. Viidiyoon kun illee immoo like godhaa fi jabeessaadha obboleettii keenya tanaaf. Hamza wajjin. Yaa akkuma beektan gaa wanni biraan jirtu. Laaqana nyaannee gabbaane. Alhamdulillah quufnee jirra. Inni lukku jaalataa lukkuun 800. Niin geessa bakka lukkuutis. Guyyaa biraa inshallah. Yaa gizee beeloyne. Booda taatullee. Akkasii ammaaf nagaan nu turaa isiniin jenna. Salaamu alaikum. Wa rahmatullahi wa barakaatuh.